برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وتب علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بأني أشهدك أنت لا إله إلا أنت الواحد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الصمد، الله الصمد. اللهم ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر برحمتك يا أرحم الراحمين، السميع البصير العزيز الغفار الكبور برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب du'aa teena nurraa qeebal، yaa Rabbi du'aa teena nurraa qeebal، yaa Rabbi ati nu hongessin. Harka duwwaa tana sitti ol qabde yaa Rabbi duwwaa nan deebisin. Harka xurooftuu teena tan sitti qabe yaa Rabbi kiyya isin hamaa dalaytan jettee ofirraa yaa Rabbi ati ofirraa nun darbin. Yaa Rabbi kiyya ati ofin nu qabadhu، yaa Rabbi ati ofin na qabadhu، yaa Rabbi ati ofin nu qabadhu. Yaa Rabbi Allah, tokkoo tokkoo isaaniitiin maqaa isaanii dhahee fixee hin danda'u. Hajaa isaanii hunda yaa Rabbi ati naa gahiif، yaa Rabbi hajaa isaanii hunda yaa Rabbi ati naa gahiif. Yaa Rabbi yaa Allah، yaa Rabbi yaa Allah، yaa Rabbi kiyya waan keessa dhuffatanii keessatti madaahanii waan namatti himachuu saalfatan yaa Rabbi si himatanii waan namatti himachuu qaanfatanii yaa Rabbi si hin gahatanii yaa Rabbi ati naa gahiif، yaa Rabbi ati naa gahiif. Yaa Rabbi kiyya warra biyya musliimaa ta rakkoo itti jirtu ta diinni isii rakkisaa jirtu yaa Rabbi ati naa nassari. Yaa Rabbi Falasxiiniin naa nassari، yaa Rabbi Falasxiiniin naa nassari. Yaa Rabbi biyya tiyyaa nagaa naa kenni، tokkummaa naa kenni، waliigaltee naa kenni. Yaa Rabbi yaa Allah، yaa Rabbi yaa Allah، yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi kiyya hidhaa Saudii Arabiyaa keessatti obboleewwan tiyya tana jalaa rakkataattu yaa Rabbi ati naa baasi، yaa Rabbi ati naa baasi، yaa Rabbi ati naa baasi. Obboleettii teenya yaa Rabbi kiyya isiin hanga fi hunda isaanii naa baasi. Wallaahi isiin achi dhaquun ta hunda harkistee baastu yaa Rabbi sababaa isinaa taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah، yaa Rabbi si kadhadhe warra Qur'aanni itti jabaate yaa Rabbi ati naa laaffisiif. Yaa Rabbi kalaafeef yaa Rabbi fahmii isaa naa beeksisi. Nama wallahi qara'ee itti dalagu yaa Rabbi ati nu taasisi. Nama qara'ee itti dalagu yaa Rabbi ati nu taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi naa baasi. Yaa Rabbi du'a musliima muslimtitti yaa Rabbi ati naa araaramii fi qabrii isaanii yaa Rabbi ati naa ibsiifi. Warra qabriin itti dukkanoofte qabrii isaanii naa ibsiifi. Munaatiyyaan hanga fi yaa Rabbi kiyya cafee jannataa keessa naa kaa'i. Isiin hanga fi yaa Rabbi kiyya qabrii itti dukkanaa'e hunda yaa Rabbi ati naa ibsiifi. Yaa Rabbi yaa Allah, warra qabriin itti dukkanoofte naa ibsiifi. Yaa Rabbi yaa Allah, dhaqanii ilaalanii silaa biruma dhufanii osoma arganii yaa Rabbi kiyya ati naa laalika، yaa Rabbi ati naa laalika، yaa Rabbi ati naa laalika، yaa Rabbi ati naa laalika. Yaa Rabbi yaa Allah، yaa Rabbi kiyya naa ibsiifi. Yaa Rabbi ciisinsa isaanii naa tolchiifi. Yaa Rabbi yaa Allah, si kadhadhee naa dhagahi. Yaa Rabbi naa dhagahi، yaa Rabbi naa dhagahi. Maatiin adda bahanii achi jiranii yaa Rabbi kiyya biyya kaleessa irraa dhufanii deebi'anii yaa Rabbi nullee achi hinna. Yaa Rabbi kiyya ati naa baddisiifi, ati naa ibsiifi. Yaa Rabbi yaa Allah, cafee jannataa keessa yaa Rabbi ati naa qananiisi. Yaa Rabbi yaa Allah, laggeen afran keessa yaa Rabbi ati naa jiraachisi. Yaa Rabbi yaa Allah, galmee isaanii liyyiinitti naa galmeessi. Kitaaba isaanii harka mirgaatiin naa kenniif. Yaa Rabbi yaa Allah, gaafa cinqaan jabaattu, gaafa nafsi nafsi isa yaa Rabbi gaaddisa kee jala waliin nu qabi. Yaa Rabbi yaa Allah, gaafa mucucni siraatee gamaaf gaman si darbu yaa Rabbi kiyya laaftuma nu dabarse. Yaa Rabbi laaftuma nu dabarse. Yaa Rabbi alimman keenya umrii naa dheeresse. Yaa Rabbi warra deemee jennataan naa badhaase. Yaa Rabbi ishee aadamtuula yaa Rabbi jennataan naa badhaase. Isaaniin hanga fi yaa Rabbi yaa Allah hunda isaanii jennataan naa badhaase. Alimman nurraa deemaa jirti yaa Rabbi hunda isaanii jennataan naa badhaase. Rabbi hunda isaanii jennataan naa badhaase. Yaa Rabbi kee jennataan naa badhaase. Warra jira yaa Rabbi umrii isaanii naa dheeressi. Rabbi kiyya warra jiran umrii isaanii naa dheeressi. Ifa addunyaati yaa Rabbi kiyya umrii isaanii naa dheeressi. Rabbi kiyya jennataan naa badhaase. Rabbi kiyya jennata naa qopheessi. Rabbi kiyya jennata irraa olaantuu naa qopheessi. Sifi Rabbi kiyya, ahlimmaan kiyya munashidaa kiyya, yaa Rabbi umrii isaanii naa dheeressi, yaa Rabbi umrii isaanii naa dheeressi, yaa Rabbi umrii isaanii naa dheeressi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, umrii isaanii naa dheeressi. Jireenya obboleewwan tiyyaa ibaadaa naa taasisi, dhuma isaanii shahaadaa yaa Rabbi naa taasisi, qabrii isaanii jannata yaa Rabbi naa taasisi, yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi si kadhadhee naa dhagahi, yaa Rabbi si kadhadhee naa dhagahi, akka kiyya nan laalini, akki kiyya hamaadha, yaa Rabbi kiyyati naa dhagahi, akka kiyyaanii akkuma keetii na laali, garaa laaftaa silaa akka namaati miti, Rabbi kiyya garaa laaftaa, yaa Rabbi obboleewwan tiyya maraa, yaa Rabbi adamura isaanii naa dhahi, obboleewwan tiyya ta'u lubbuun isaan bitte tasheehitan isaan gargaarte hamarra deemtu, yaa Rabbi naa deebisi, yaa Rabbi naa deebisi, yaa Rabbi naa deebisi, na jalaan gubini, Rabbi kiyya garaa nan danda'u, yaa Rabbi kiyya garaa nan danda'u, na jalaan gubini, na jalaan rakkisini, Rabbi kiyya dhuma isaanii naa bareechi, tooba isaanii itti naa deebisi, Rabbi kiyya garaa na dadhabee, mataa na dhukkube, Rabbi kiyya obboleewwan tiyya ofitti naa deebisi, yaa Rabbi obboleewwan tiyya ofitti naa deebisi, yaa Rabbi obboleewwan tiyya ofitti naa deebisi, Rabbi kiyya nafsiyaan deemartiin, yaa Rabbi nafsiyaan ta deemtuun himti, ta nafsiyaan isaan ta nafsiyaan isaaniin deemtu himti, ta isaan nafsiyaan deema, yaa Rabbi naa taasisi, gara diinii naa waami, yaa Rabbi kiyya gara diinii isaa naa waami, Rabbi kiyya, yaa Rabbi kiyya waan irraa naa deebisi, guyyaa hadhaa yaa Rabbi of naa beeksisi, takka takkaan isaan hin beeku, yaa Rabbi kiyya garuu islaamummaan kun garaa na dadhabe, islaamummaadhaaf, Rabbi kiyya oo ani karaa si kadhadhaa jiraadhe, yaa Rabbi kiyyati naa ta'eefi, yaa Rabbi dhiyeenyatti hunda isaanii gamana naa deebisi, yaa Rabbi gara diiniititti naa deebisi, yaa Rabbi, yaa Allah, karaa wallaalanii karaatti naa mul'isi, yaa Rabbi karaa wallaalanii karaatti naa mul'isi, ifnana wallaalanii, yaa Rabbi kiyya ifnanatti naa mul'isi, karaa dukkanaa keessa yaani, yaa Rabbi naa deebisi, yaa Rabbi naa deebisi, yaa Rabbi naa deebisi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi kiyya naa dhagahi, obboleewwan tiyya tana akka waan jaaladhaa, yaa Rabbi kiyyaati naa jaaladha. حسنة وقنا عذاب النار، صلى الله عليه وسلم. Abbaa keenya, wallaahi jazaakallaahu khairan wa ahsanan jazaa, zaadakallaahu ilman wa irsan ala diin jenne. Wallaahi waan isiif ta'u hin qabu, waan isiniif ta'u hin qabu. Lubbuun kiyya fiidaa keessan haa baatu. Wallaahi Rabbiin haajaa keessan dhokattu mul'attu Rabbiin isiniif haa baasu. Haasiza aalima daa'ii biyyaa Rabbiin isin haa godhu. Wallaahi namallee akkuma kanallee bakka hundarratti illee daawaadhaa barbaadamu, nasihaadhaa barbaadamu Rabbiin isin haa godhu. Bakka isin jirtanutti illee nagaa rahmanii Rabbii isinii wajjin haa jiraatu. Rabbiin tika isaa keessa, gurguddoo isaa keessa isin haa keewwatu. Sarraatinyummaa mana namaa kana keessaallee ga'a jedhe Rabbiin isin haa baasu. Yeroo bicuusii keessatti illee mucaa keessan Imaamu Ahmaditti jechuudha. Akkuma kaasaa tolchitanii barreeffattanii jechuudha. Rabbiin ijji nagaa wal isin haa argu. Bakka inni jirutti illee nagaa rahmanii Rabbii isaa wajjin haa jiraatu. Rabbiin tika isaa keessa isa keewwatu. Isinillee dunyaadhaan guutamtanii, ilmiidhaan guutamtanii, beekumsaan, diiniidhaan, fayyaadhaan, waan barbaaddanii, waan sila biyyaa manaa baatanii kaayyoodhaan hunda isaa nama guuttate biyya keessanitti illee deebi'u Rabbiin isin haa godhu. Rabbiin tika isaa keessa, gurdoo isaa keessa isin haa keewwatu. Haasida namaa, haasida jinnii Rabbiin isin irraa haa qabu. Fayyaa bareedduu, diinii bareedduu, taqwaa bareedduu, aafiyaa bareedduu Rabbiin isiniif haa kennu. Waan ofii jaallatu maraa Rabbiin isiniif haa kennu. Waan ofii hin jaallanne immoo maraa isaa Rabbiin isin irraa haa deebisu. Jazaakallaahu khairan wa ahsanan jazaa isiniin jennee. Ayyee, namni biraa jaallattuu kana, ayyee. Xayyiba, as ba'i. Namni biraa du'aa Salaata tara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ishee du'aayii godhaa nin dhufaa salaataa jirallee immoo bicuu sagalee quraanaattu na bira jira. Tayyib gida sii tamachee. Ayyee xayyibaa dhiifamaa wajjin.